Assalaamu alaikum zamaano na beeteetuma na neexe. Sin beeyne wallaahi. Wallaahi. Maali nagaami? Kunoo ta Ameerikaatti ni lolti. Anan beeyne anan beeyne zamaano. Dhugaan beeyne. Hai, farro. Eh. Akkami wayi bukkura wayi bukkura. Na beeyne Akkami nagaa qabda? Nagaa wallah alhamdulillah akkamaati. Maasha Allah obbolootii I miss you so much nagaami. Amin siitu biraa. Nagaa wallah alhamdulillah how you doing? Suudii fi Yaman keessaatti kolsi gayyeetiin baandiraa garraa. Maaliif jirta garuu? Sin argaa gisee hunda. Asumaan si qabdu jira gisee hunda sin argaa bara. Akkasi nagaami. Nagaa wallah alhamdulillah maaliif? Bar karaa Ameerikaa kanan ol si qayyeetiin. Ati akkatti ol siixee miti. Silaa akka Si baasnaa si baasnaa inshaallah. Minisota galee beeku silaa amma gartee nasiiba nasiiba kiyyaa. Anaa fi dusi si baasnaa inshaallah rabbi. Inshallah farroyyee nagaami. Nagaa wallah alhamdulillah akkamaati. Balloo rabbiiti wallahi. Akka agaasuma jala taa'ee si dhaggeeffadhaati. Thank you, thank you. Ayyee Warra barra. haffan waliin gootu hojii haffan godhi. Abshir. Inshaallah ayyee ayyee. Qabame irra osuman deemuutiin qabame. Haqa micoo reefu sanis. Naasi balleessee miyyoo dhiifama naa godhee mana gaan hin deema. Nin qabame. Wayi qaqqabata maquma ajaa'ibaa jira bar TikTok kana gubbaa. Amma qaqqabataa dhufu maqaan shanaafataa dhufa booda. Akka adda micoo reefu san. Muuziidha maqaan. Daabbee dhufa booda. Stop. Way ambara jiruu tan agartee way laaffiseetu mallaa. Aranuman qabame. Oson deemu lukkuun osoo haatu. Ablee ifiin qaltu baaftee. Qoy jaalala tana adda baafanna abdu. Rakkoon qabu qoy dura adda baafanna. Ta akkam obboloo. Dubbiin jajjabduu barana. Jaalalama dhugaa hedduu turtee takkaan si jaalachuu ture aboo qaayiroo hedduu ittiin argachuu ture armaan tana na galchite hedduu takkaan gammade na galchuu keetiif. Sayaa rabbii kiyya bara dabare kanaan soomana maal isa karan. Niiraan gee malee dhalan gee. Sa'idoona malee nama ni jiraa miti ani gaa anumaa si jaalataaf hin ta'a amma barreef ijoolleen kisee si jaalanneettu kan akkattiin haaruu ture. Hayi ana Atis nama na jaalatu. Anfaan narraa miti bar turteen si jamasuma jala taa'ee akkuma si ilaalee si jaalachuu ture. Duba akkamira yaa rabbii kiyya duba. Na dhibdee barbara. Ati bakka isaan dhiisi anuma jaaladhu ree. Hundi Isaan kanuma jaabara. Isaan birraa dhiisi anuma jaaladhu bakka. Nama amata meeqaa teeti? Ani nama amata 20ti. Oh, ganaa ree kiloomeetirri hin deemne. Yoom na jaalatte? Ture bakka egaan si jaaladhe asuma jala taa'ee ni jiraa miti egaa nan galchi ture hedduu sitti argachaa ture. Arree eegana galchite hedduu takkaan gammadin jettu. Homaa rakkoo hin qabu. Duuba ree akkamiree? Duuba ammaati Ijoollee meeqa qabda? Ijoolleen qaburee. Hayi. Umrii wayna Simalee sabdi. Simalee jeetiin bar nama meeqa didi jira. Hin didin? Hin didin? Kun amala akka gisee namni kun amala siistama dhiiraan itti heerumtedha kun. Nam meeqan deebisu jira mana keenya dhufanii manguddoo dhufee na fuudhu deema akka dhiirti fuutee isin hin badduuf an dalagan qaban dhaqqabadduun. Haay maal rakkoo qabareenis dalagaan maan qaba bar. Jechuun kiyya wanta nan dhaqqabu jechuu fedheeti. Haay amata 34 37 barreessu jira jarattiin maali? Meeqa silaati? An 20 bar. 37. Ha? Dhugaan isa banumanni kun. Waliin nu buusu akkana jaalla. Digdamii Homaan torba. qabdu umrinaa? Homaan qabdu. Maalirra dhaabbattee Ayyee lafa duuba dandeessi? wal jaalannuuree naafeeti. Ii? Wal jaalannuuree amma dhugumaan. Wal jaalachuun dhaqabu kaman? Wal jaalannuureedha. Idaa kana wal jaalannaa. Akkamiin tareesi? Hai ama 50. Ha? Uummata laajii teessan nyaadha. Amma duuba wal jaalannu akkamiree? Wal hin jaalannu kam? Ta'u Maal jechuudha? Ilmaan hin qaba obboloo. Zammaan maal rakkoo qabaree qabaattu shariyaan hanga afurii fakkaddeemi. Way annumaan gubadhe baraan dhala. Yaa Rabbi riskiin si karadhe malee dhalaadha. Riskiin Waan bar kan jiraa miti. Isinuma riskiin anuma Yoo naaf feete ol fuune faa riskiin akka ajaa'ibaa dhufti bar. Hedduu tokkoon hiyyaa waliif seenee Haa? Ilmaan nurra darbee deema akkana jedhanii wal fuudhanii nama hedduu tokko ilmaan nama walirra facaasee kute. Hara biyya sun keessa. Allaan an akkasii miti. An nama nagaatiin jettu. Nama miskiina. Riskiin si jala yaati ati. Ee. Nama riskiin jala deemtu. Anuman dadhabe. Amma bakka anaaf feete ol fuudhu qabna. Hin fuudhu, hin fuudhu. Hai. Akkanuma lafaa keetuma wal fuudhuu qabna. Si fuudhee san si keessa wofcoo dhayna. Midhaan tokko daayina as deebina egaa. Miti akkamin godha? Si fuudhee san si geessa. Hai. Ba'aan dilli salfii qabattee na dhuftu tun. Ergan si fedhe tureetiin jira. Fadhi gaa dantaa keeti maaltu naan geereen? Iddaa isin warri manaa ban akkana jala fiigu tokko. Hai. Ajaa'iba. Si fadheetiin tureetiin jira wal fuunu akkanumatti ta'a namni akkanuma fuutaati. Ni ta'a. Taa'eetuma si eega namni kun jiruun qabu. Turan si fadhuu ture na fuuta. Warri asirra dhuftanii warra faan dhuftan kun hundi na fuutan jechuu inshallah. Haa. Way bara kana keessa nama kaya intaraa tana. Baay'ee. Ajaa'iba. Dhaluma jala isan dhaqaan. Eegi ammas tana feetu dhufe. Tun nama bareedu fakkaata. Salaam alaikum. Waalaikum salaam Roozii. Tun bareeddu fakkaata. Zamanayyee. Hii? Way an barana onneen kiyya na bishaan ooytu. Maaliyyee? Zamanoyyee. Wayyee. Lubbuu si jaaladha ishee. Yoom yoom har'a guyyaan maal? Alex bahuu fani subii salaatu deemaati. Gabra. Isa zamaanoo dhalummaan si feena si feena siin jettu tun maali osoo nan si jaaladhu an si jaaladha bar aan sumatti Atis moo? jechaala guyyuu nan galchitu. Atis na jaalatta? Ee si jaaladha zamaanoo dhugaa ati maaliif hin heddummeessine isa shari'aan afur eeyyamte jaanii saddeeffaa godhadhu haa zamaanoo. Meeqafaa godhadhu? Inta. Abbaa saddeeffaa fuudhe kaate afran shari'aa san qofatti hin dhaabini nama hedduun si jaalanna. Oo shari'aa biran kutaa. Shari'aa jechuun ittiin bulmaata jecha rabbiitiin bira kutaa jecha rabbii bira. Laa akki gootu kaatti ta yaa'ii qabdu jalaa hiitan warra yaa'ii hin qabne ni dhiista. Idda sheeran. Suuditti mali shari'aa kana. An zamaanoo Suudii jiraadhullee ati siin fadha. Kun oola. Hin beeka bar seera Saudii. Sii miti lukkuudha. Lukkuutu kana nama godha. Takka wallaalee achi booda hodhuun. Nama tokko rabbii wali si fide maal irraa jala hiita yoo tokkichuma jirte yoo walii yoo jiraatte hoo. Zamaanoo si jaaladhaanii ati akkatti hin lolin kaa dhugaa zamaanoo mee akkuma rabshaan na fuudha kaa. Yaa rabbii kiyya na sattari ani isuma dhagaa. Kunis gisee dhalaa arkemaa taraa 100 kanatti ergaa oole. Boo. Alex. Zamano, ati assalamu alaikum. Dhalaadhaatis nama nafatu. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. No. Maal keetu fedha maza warri si fedhan iyyuu ijaan qabaniiti. Ati amma qiblaan gara kam akka ta'e ni beektaa? Amma suubii salatte beektaa? Ija qabaanneetu isa fedhu jirraa isuma kana akkam Labaana. fedhanii akka Labaanta. warqii Oromootii bara. Eh? Eh, suma mataa keetiin baadha. Salaatuu fanii bahuu fanii minaamin wanna jechaa turte maal? Eega amma salaatiif subii azaane. Ay namni hundi akkuma kan keetti kirislaama. Kirislaamaa namni hundi akkuma keetitti. Adda sin beekani. Ati si'ii guyyaa takka si'ii salaatu waa'ee salaataa haasa'u takka dhageenya hin beeknu har'a ishee argiteetiyyuu salaanis itti dhagahame. Ishee duraa hoo hedduutu si feena naan jiru jira maal ishii garraan akkana jaan. Hedduun na fadha. Jechuun gaafa Zamaanoo bar dhuguma rabbiitti No, an siin dhaga'i. fedha guyyuu sumatti ergachaa oola nanneettu malee. Tasgabbaa'ime Roozaa tasgabbaa yeroo tokko miira Ay keessa. hana feetu maaliif tasgabbooti? Na fadhi mijoo. Ishee. Namni machii keessaa baanee Dhiqan jedhamtee mana keessaa baanee walitti haasofna. Ati yoon fadhamne Alex namni hundi akka keetii atiif hin fadhamtu. Si fedhuu jaraatti iyyuu akka miidhamaa jiran hin hubadhe akka na fedhan hin barbaadu. Hin fayyannu nuti. Hai na fadhan hin barbaadu. Maaltu si fadha? Kantas jechi wallahi wanti tun. Wallahi wanti gurraattiin tun buna baddalleedha kan gahin. Habaqaala. Wallahi jettan immoo sila na fadhan jetti. Maaltu mee maaltu biita nama maal ishii fadhan? Ani wanti na ajaa'ibu maali beektaa? Haya. Tokko isaatti shamarran si feenaa sababa jedhaniin mirqaantee bobaan si dafqee kaatee dhaabbattu. Rifeensi kee tokko Aboo tokko bobaa maaltu na lakkoo dirqa? Wallaahi si urkaa bobaa si urkaa gaafa jarri. Akkaan hurkeen beekan bobaan. Anaan ijoollee magaa wanni dhan seeta akka keetittuun oorruu as keessaa qaba seete oorruu. Deeboo deemi wallaahi fagaara Akkuma kana jedhamu. hundaa si sirbate. Gaafa shamarran of qabuu hin dandeessu. Si feena gaafa siin jedhan. Because you are Bagan fresh for fadhame girl. yaa biliili mata guddii ati namni si fadhu hin jiru. Mee amma waan akka ta'e maaliin godhan? Inni lammataa. Ifiifuu ati unu hangana uleetii jettan ati Alex dhaabbinni hin jiru. Kirikkirii taate onnee nama goggeessita. Maaltu si fadhaati? Mee takkaa seenaa jireenyaa keessa fadhamtee ni beektaati? Qoy san ani miidiyaa irratti mitiiti. An live irratti miti. Kana fedhan. Lafatti jaa'e lafatti jaa'e. Baatiriidhaan guyyaa baatirii ibsatanii nama Aboo barbaadan. lafatti ulo ollaan kan kee guutuu zinaabuun dhufee huccuu ala galchaa kajaanimi. Sin beekwan. Huccuu fuuta ulaa namaa dura huccuu guurta kophee fuuta. Zinaabu. Zinaabuun formitti walii hima ollaan gisee isaa harkan. Zinaab maxxaa huccuu alaa galchaa zinaabuun dhufe roobni dhufe iddoo. Roobni hoo wayii turraa nama fudhatte. Wallahi nabichi alakii gaanii turraa nama fudhatte. Zinaabu. Zinaabu. Haya fadhama. Zinaabu turraa. Si Amma ishii uumama seenaa ishiin bahine zinaabu. Ollaan isaa gisee huccuu miccaafe yoo inni isa halaatti arga zinaabuu maxxaa huccuu kaasaa jedha. Huccuu ala galchaa zinaabuun dhufe. Akka namni akka roobni dhufeetti beeke. Roobni yoo wayi zinaabuuti. Ishii tanalleetu bakka na fadhan jette lafatti na fadhanii. Hayi. Nama lukkuu jirtuu garaa keessa kaatee deemu jaakkeeta uffatee. Hayi. Sanii miti. Wani na ajaa'ibu maali beektaa? Hayyee maaltu si ajaa'iba? Kabaja zinaabu. Yeroo baay'ee shamarran yeroo baay'ee si feena zamaanoo si jaalanna jedhan asirraa. Haa. Babbareedduu ta'uu isaaniiti takka roozaa. Hedduun jaraa no roozaan beeku kan harrumaan argee harmallaadha hedduun jaraa ilmaan sadi sadi afur afur warra qaban warra jaarsi ari'e. Warra Wanni dhaga sunis eenyu qabdi nu malee warra akka keetii kana dhalee irra dhiisee deema. Waxaxee akka keetii kana irratti utaalee akka kurphiisatti ilmaan namaa guddisaa jira. Maal atis ilmaan namaa guddisuu fi ulfa fuutee rakkataan ulfa fuudhee mucaa baadhaan du'aa isa jaan sana atis rakkataa ulfa kan jaarsi ulfeessee manatti galche ulfa fuuchuu deemtaa barate. Dhagaye Kana dhagaye kan ችግር laa dura ችግር dhagaye ችግር na dhagaye. Isintu rakkoo itti ta'e bara shamarranitti. Rakkoo. Nu eenyu? Ande taadaa rakkoo akka nutti ta'an barbaadanii rakkoo itti taana malee. Waaw. Amma hundi beeysa zinaabuun amma nama dhala akkasitti bochiisu akka dhiirummaa laalu sana mala ishiitti akka xiba billaalti. Maradona. Wallahi hiitu akkasi dhalaa waliin dha'uu sana akka Maradoonummaatti ilaaltan. Dhageeka. Takkaa namni akka miccoo roozaa tana amma sin fadha sin geettu. Arroozaan roozaa arrumaan argeen. Hanga kana duraa garuu shamarran baay'ee asirra ba'anii zamaanoyyee siin fedhaa bar warri jedhan. Warra wanniin jaraa irratti daraara. Warra. Ammas tana feetu dhufte haa ta biraa. Haa tana feetu dhufte akkam taate qoy qoy akkam taate. Zamaan osoo nana jiru namni tokko si feenaa siin juuga. Atis moo Ani jeetiin jira maal goota duuba. Kunoo sagaleen jaraa fufurdaa. Atillee ni feeta. Zamaan osoo Sagaleen namaa isaanii jechuun sagalee namni dhiiraa si fakkaata. feena. Du'aayin tiyya qeebalamte du'aayin tiyya qeebalamte arga yaa rabbi dhalaan narra walaa fixxu. Ati dhiira moo dhalaadha? Qoy. Ati dhiira moo dhalaa? Gurba kabaji. Ayyee. Biiftuun beektuun. Okay. Ani isallee barachuun fedha. Thank you. Dhiifama. Haqa Hin profile deemni keessa taa'e. seeni. Gaseene Gasseene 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 gasseene. Oddee baaba mamma wanni ilaaltu hin jirtu. Kottaa. Kun rakkoon qaba akkuma boodeessa keessanii ilaaltan waan haphii takka. Lakkii sagaleen kanuma dhiiraa fakkaatti gaa zamaanoo. Tofoo haala jira usme. Baddalletti sagalee fuudhani. No, laayee irraa soqollee ilaalleeti fuun adda baafanii. By the way, na soqottuu nan argattu odoo biliyoon arganne ta'e. Akkam Hin akkam? beeku. Hin beeku. Hin beeku. Moodeela nuti qabnu bar. Way Alex. Way Alex. Nasiibuma kan kee rabbi dooniyyaa godheeti. Buna guuri. Dooniyya aboo gurbaa kana. Lakkii nuti amma akka akkanaa nuti dhiironni gamana gora. Osoo guyyaa tokko hin kadhamin duniyaa tanarraa dhiqamuu deemte jechuudha. Alex, dhage. Wayyi. Odoo akkanatti irraa caqannee ta'e namni dogoggora illee si gufatu hin jiruti inni dhiise irraa. Wow. Confidence. Ingiliffaan haasa'e. Hogga sanni galaafi. Yeah. Achumatti maraa dhiise, okay? Honor. Okay. Ayyee. Ni beekaa okay tan. Durbuma akka keetii tokko shaatira sirraa dhaluu barbaada zamaanoo. Hin dhaltu akkam Maal sirraa dhaluu barbaada? Kanirraa. Ani amma nama amala koo beeku nama amala Mee qoy takka. Maal jette miyyoo? Silaa. Ergaan dhufee garuu si wajjin haasa'uu qannistee jirti mucayyoon. Maal isa? Zamano. Maal jette? Ergaan dhufe. Ilmuma akka keetii Ah. shaatira tokko sirraa dhaluu barbaadaan jee zamaanoo. Hooziin si wajji dubbachuu ni hir'iste maali? Sagalee balleeffatte. Si laallattee. Siitteef. Laal Siitteef wanni zamaanoo. ergachuuf kasala fa'aa qabsiiftan. Atumaan naataa zamaanoo. Isaan egaa kasala qabsiifnaan waan biraatis qabsiisuu wanti na dhorku hin jiru. Waannaan kasala qabsiisuudhaan. Galatoon sayee ilillee bata kallan sobin. Roza akkami dubbii tana akkamiin ilaalta? Na feeti jiru jira. Ansumaan naataa zamaanoo si jaaladha bakka. Mucaan kan lafa hin jiru lafa irra jira. Ammuma si himna. Kanuma lafa jiru kana qabadhu akka Alexitti. Ee goobas galatoomii biiftuu teenya wallahi. Rabbi umrii si adeeressu. Humaan jiru harkarra gaafa gakkaatti mul'ifadhu amma dachiin qullaadha. Yaa homaa hin jiru. Mul'atu. Wayin dhalaadhaan ilma dhiiraati bara. It does, Zamaanoo atoo ni qabda harkarraa. it doesn't matter. No, hin fakkaatu. Godhadhu. Zamaanoo. Daayimandii qabaa Harka kaanitti anaa siiqaa ishii. Harka Daayimandii kaanitti qabaa anaa waan. siiqaa. Harka kamitti? Anaa siiqaa daayimandii. Harka biraatti anaa siiqaa lammaffaa. Yoon callise barbarana miilattis miila lamaanitti si kan jettanii barisa. Zamaanoo wanni dhufan adiin tante. Saree Duraa seerte. dumaashii teenya baga sii keessa anilleen siifiin kaa rakkoon qabu. Naa bar hiyyeessi of tuultuun ilaal gara samiitti ol garagaltee udaantii bar achii booda gaditti deebi'a. Miilatti naa gaafa namni si fedhus akka kana si godha laal quufan dandeessu. Maal jabeetaa jaarsi takka maanguddoo takka safara keenya safarri hiyyeessaan bareedu. Isintu wal beeka, namni gurguddaa wal beektan isin akka safaratti rakkoon qabu. Haa. Safarri hiyyeessaan bareedni jennaan maaliifii jedhamee gaafatan jennaani safarri hiyyeessaa gaafa bari'u yoo beeloftes ni iyyiti, yoo quuftes ni iyyiti, iyya sii dadhabne inuman bariinii safara sana laftumti osoo bari'uu baate jennee rabbi kadhachuu jalqabne. Makmaksee eenyu dhabdu? Makmaaksa eenyuuf? Yoo si jaalatanis quufti kee hin danda'amu, yoo si jibbanis boo'icha kee dadhabne. Nabsee nagaan buli, nuyi bakka hundatti boo'icha kee hin dadhabne. Qoy, ishiin tun akka nama meeqatti filaaltisa wanti hantiin tun? Sababa kee nu Oromoo maccaati. Akka nuyi itti gisee haasatu nuyi. Awwa deem xarraqqee kuma kana xarraqquma mucaa kana hin dadhabu. Nuyi maariyyoon. Kitaaba inni asirra taa'ee naa dubbisu kan taa'ee isaa dhaggeeffadhu no. Marataan ana fayyaan qabu. Manguddicha tokkootu ganda keessatti. Nama walgeena teessu jirtu. Walgahii taa'u jirra gaaritti amma dalagaa hin qabnu. Abiyyi Ahmed Maal jedhe isheen? Manguddichi akka jedhe miskiinni yoo quufa hiyyeessa isaanii hin dandeessu jedhe manguddichi. Walgahii ajaa'iba irra jirra. Taariika isaa dheeraa kana gubbarraa kan isaan gamma dhaggeeffatu jira. Anu mana ajaa'ibdooti. Maal geessite manguddichi? La. Numan gubadhe. Samaan osoo faranjiin tan geeletan ta'e akkanatti saree TV si kanatti bar. Tam ishiin? Tunoo takkaas jala si jaalatteen isaa faranjiidha. Moo Oromumaatti faranjii ta'e. Barana hundi narraa maraa ittiin hin beeka addan. Yaa boga. Tana feetu. Zamaanuu nabichaa si fedha, eenyu namni biraa ka si fedha. Umaa rakkoon qabu. Hombolee tana feetanii walirratti akka gogara bidireetti. Ba'uuf hin deeman. Boru wal agarra. Bara wala gara zamaana yoo deemu enjoy godhe. Zamaanuu itti rafii itti ilaali, boru dhufee si gaafadhaa. Itti ilaali. Itti maaliin itti ilaalamu jiru? Maaliif anas laata? Rafii itti ilaali, boru dhufee gaafii si gaafadhaa ishii maaliif jaalala dhufte? teenya. Maal teenya? Jaalala teenya rafii itti ilaali, boru dhufee si gaafadha akkana jaalatte fi akkana hin jaalanne. Yoom rafnee beena? Nama rafuu itti ilaala. Rafnee tun beenu jiruun horiisaadha. Jiruun addeeti. Sa'aan rafee itti ilaalu silaan qabadhe maal as gubbaa godha? Rafee namni uummanni rasu. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaallatamoo. Boru walitti deebina. Kana feetanis na fadhaatuma. Muwaazee. Muwaaz kiyya, thank you my brother, warra halkan irraa tap tap share godhu jirtan hunda keessan isin harkaa jira. Taiga my brother, Obsaa Harar, Obsaa Harar, Obsaa Harar, thank you my brother. Fu'aad kiyya galatoomi. Obboleeyyan kiyya babbareedaa fi kabajamoo ilmaan Oromoo qaqqaalii osoo hin beekin yoo isin immoo fachiisallee dhiifama. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.